Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Callaa. Awa badhaasa arbaqaa tiktaakara taatee jirtaa jechuun si quudheetiin jiraa si galaa hafeetiin jiraa jechuun. Ma baalis godhattii himee ijoollee kanatti. Aboo yoon tapha takkaa wayii si ashannafeen. Caaltuu. Asanti. Reefuun tana takkanii dhungattee beektee inni nan arguuf ta'a gaan akkanatti afaan dhaabee jala taa'ame. Ammoo. Si'ee Akkana laashti jee. eenyu dhungate sanuu qabeenya callaa qabeenya callaatti dhungate. Inni akkam godhe deemetuma akkana godhe akkana godhe. No ani kinoo. Doobiroo dhungate jalla. Waan san yoo dhungatan maal rakkoo qaba? Waan akka rakkoo. Maal rakkoo qaba? Rakkoo qaba Asanti. Maaliif hin dhunganne namni maaliif jibba duuba? Yoo jibbani ii waan jibbani waan jibbani kiisii waan jibbani. Gaaffii tana serious wallahi akka dhugatti dhirtiin dhungatti mun dhugatti. Like dhiirti dhiiraaf hin ergitu akkanumatti isaan dabbara garuu giiftiidha maal rakkoo qaba hin dhungatin isiin dhuftee mallaarra nama teessi asirra teessu it's okay dirqamaan akkana Alaalini haaran. Ay takka rakkoon qabu because ni jiraa miti sammuma ilma namaa kana dartii godhuu barbaadaniiti dhiirti ergitee dhalaan ergitee wanni kun maallaqa harka erga. Jamar giiftiin sun akka itti kireetitti ta'e asirra dhuftee isin dhungatti beetee namumaatu kana jee dhungatu. So dirqamaa miti kana jaanii dhungachuun isiin dhuftee asirra dhumaa si gootee deemti. It's fine. Maal? Malee an dhungatu yeroo hedduun inni bitaa beekee natti haaran hin jiru sanumaa fi. It's okay. Hidhii jala qabuun dirqamaa miti tana namumaa fidatee jala caceena. Maa warri jala qabu kun hojii laa. Callaa reefu akkatti hiikatee laa kana baaskeetboolii darbu. Godha akkatti. Bro waa. Yaa sirri Akkana sirri godhe. jettee Akkana godhuun godhe. ture. Sirri jettee godhuun ture garuu hiika hiika biraan hin qaba hiika naan kan hin. Hin qabu. It's just. Asaantiin bakkuma jiraate silaa osoo jiraatte why are you why are you Why you man? Why you man? No anaaf callaa maal nuti godhu Hayyee dislike godha. maal jechuudha awwa deemu fadhu. Awwa deemu kana hojii maana gootaan. Hin dabbalu. Dislike godha ayyee. Hin godharraa deebisa akkamitti deebisama? Aziza. Cancel godhe. Hayya. Hin beeku bar ni kutaa bar. Haaroo seen amma live. Invite godhe dhiisa. Hambar guyyarraa nama nan kofalchiiftaa bar. Amma wal jijjiiruun ni danda'ama wal jijjiiruun ni danda'ama. Wal jijjiiruun ni danda'ama. Duuba no hin danda'amu. Haa jijjiiru haa jijjiiru. Wal jijjiiruun ni danda'a inni kanuma luqqaafatee fiiga. Inni akkam akkam beekta akkam inni silaa beemi deebi'eemi akkasitiif jijjiira jechuudha. Akkattus jijjiiruun ni danda'ama bara. Yoo connection na baase family na jirtu gaafadhaa. Awo brother. Family jala jirtu gaafannaa guys tap tap copy link godha mucaa kana wallahi yoo si yoo si moone akkam si goona beekta mataa Aboo naa adabaa halkan guutuu anaa adabaa bulee usaa isin. Ana adabaa bulee mee amma nu adabure. Okay. Guys tap tap godha. Asu, are you ready? Qophoite? I'm ready. Eh, already. Family tap tap godha. Maali si godhe? Maali si godhe Jaalli? Wajji dhuftanii waliin nyaatinaa jaa. Maaliin godheen? Tap tap. Ani energy kiyya reefuun tanaa Guys bakka tap tap copy Naa link. isin kasaaru family jedhin beeku. fitadheetiin jira energy kiyya. Haguma dandeessan niitiin dararina family tap tap ayyaan welcome. Naa niitiin inta manta biyya ishee. Wala mucaan kun akkam ta'a beekta asuyyee. Mata dukkeerraa kaasna family. Callaa. Oh. Xiyyaa tokko. Watch watch to name watch to name watch to name jee haasoo namatti hin dhiifne san. Eh. Family warra jala jirtan 185 please nadi kana. Maal har'a nama wayii bar tanaaf akkana gammadaa bar. Ajaa'iba. Best boy please yalla. Go ahead deema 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 deema. Okay, akkas yoo ta'e caraan. Back. Me too bro. I'm trying to Me too promote sister. something. Dhalaa taates. Walii irra taate walii irra. Okay, asii yoo bitatu. Family warra na jala jirtan kabajaa wajjin jaalalaa wajjin mucaan nadi osoo kaasee jiru Nu galchaa jaaruu bageemi jiraan agartu. waan haaroo qabatee isin dhufu jira. Wallahi nama dhugaan dandeettii isaa itti amanu nama wajjin guddannee hin beekaani follow godhaanii waan haaroo dhufe akka naannootti akka godina osoo taane akka Itoophiyaatti akka East Africaatti waan maqaan yaamsisu Tap tap godha. nama fudhatii jijjiirisa please. Filatoma. Nadi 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 lama as jala jira kwa nadi NG kajoo. Sirbi naa fi ati si tiktaak irra goone sunu sirba isaatii miti isaa? Sirba nadiitii mi sirbi sun? Bro bro na. Please tap tap godha tap tap godha. Yo NG. Sin baana badhaasu. Oh so wanni gaa bara miftaa abbaa magaala. Saayiba isaati. Okay sirbi sun kan miftaati mi? Na wanni hawwiitii yaa kajoo samu. No hawwitii yaa miti boo. Asaare Asaaborraare jira. Nooboo sanii miti naafsi reegee goonee ka tiktaakii irra daleena. Egaa sun kamiif taate? Sirboonni itti bara nadi. Hambaa kan hin beekaa bar natti hin turte kana dura. Original kana jaa. Haadha manaati abdii boru. Saniin fakkaataa koo wajjin. Kajoo san kanaaf hojii jira. Waan qabuun namaa si jijjiiru si malee soorri nuunatti. Hawwitiyyaa hawwitiyyaa miftaan deebi'ee baay'isuun immoo. Dhageessee asuu Duraan isaa tokkicha kan isin hojii taphadheetiin allaa birraan ba'aa dastuu fiddan. Maal eessa jirti isiin? Giftii jiruuti yaan sin gooradhe si wajjin abaqaaluuf muradhe rabbii koo biratti waan jibbamaa si malee tabraa yoomiin. Waan dardarri lama gisee bakka takka kanatti iyye mataan kun akkanatti akkana qadaada banatee qalaloo qalaloo jechuun jiru akkana. Tanuu sagaleen isaanii Taphaa godha taphaa godha faamilii. Wallahi kabajaa Namni taphaa godhadha wal gargaaraadha. Wallaahi billaahi an tapha kana hoo isin moone badhaasoo nin baa live irraa. Illi na deebise sii galee. Callaa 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 live cufiiti kanumatti yoo haaseetti si dhageenyaa suudaa see haayaa obboleessa kiyya. Yaa Rabbi. Ati ati hin fayyine mataan si dhukkubu sun. An sagalee namaa gisee natti iyyan na dhukkuba. Ati kiniin fixiree kiniin namaa kimni si ajaje sina siraataan fayyadamiree. Ammumaa sanyii irraa gaddeebisi bilbila keetirra. Akkana gala. Mee usaame? Koi koi. Usaame usin. Asuyee. Kiniin diddiimaa san fudhatu jirta? Natti gurraachaa fudhatu jira. Gurraachi gaarii miti daranuu si maraachaa. Mantoo kanas godhu jira gurraacha sanii bada. Diddiimaa san fayyadami dhedheeraa akka kiniin horii san. Mee koi koi kana gaafata. Asaanti asaanti. Gisee sagalee namaa dhageessa akka bakka si godhani mataa kana goggoo si godhu. Sa? Unuudha. Maaliin baana jedhama? Wacaa fi girrigirri. Mee Unuudha. daaraa itti dhugi ilaali daaraa itti dhugi ilaali. Gurraacha sani kiniin gurraacha sani. Naama. Daaraa sitti haa dhugdu dawaadha mujarraba daaraa. Abdii fadis. Thank you baala fuula. Arraba leencaati moo buuqii leencaa sani wayyu? Sun bar yoo daaraan bahuu didde yoo daaraan wanti tun ishii dhiisuu didde sanboota. Amma namni roga fayyaa keessa jiru ana isiniin na gorsa. Nuti bar saayinsiidhaan takkaaf wallaannee hin beeknu. Dawaa aadaa malee hin amannu saayinsitti. Waan kana gisee waasu wallahi waan wayii ni yaadachiisti. Maal? Roga fayyaa kana gisee haasoftu. Taphtaaf godhaa guys. Maal? An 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 kakadheetiin jira. Nin ba. Maali gaasa? Nin kakadhe gaa. Yoon tapha kana immoo nin baajee. Duuba duuba kumsa diinii barseerri maal taate? Astaghfirullah jirii dilii tan daraniitu meeqas irra jira maal taate saayiba kiyyu? Mee kumsa dimee. Duuba yoom kumsa diin simoone bar? Yoom simoone kumsa diin? Maa wayi waattisa? Amma amma an be'annin ba'aa dastuu fida. Obsi obsi obsa qoy isin tapha kanan jee tapha kana tapha kana yoom moome nin deema. Bakka sadii sooman taa'ee homaa rakkoon qabu. Kuma meeqaan walmoo? Tapha kanan jee bar tapha amma dhume kana. Bro bro suuta hase ee bar meeqaayyoo simoone meeqaayyoo simoone. Already mo'ameetiin jira har'a. Kuma sadiin simoone re yoo kuma sadiin simoone bakka baate. Hayaati bakka nama mooteen beektu har'a namoota nama kufifattan namarraa kaatan isin. Keenyaan deemaa si dhibe miraa. Dhuga baanta yaa abdii mallise. Kun mana shi ban. Bara wajjuma taphachuu kana ni kutte malee. Itti himaame. Annin qabaaree amma. Qabi meeqa? Dallaa qabu. Egaa iskiriiptii diraama irratti 500 hafati minaan jaan yoo. Maa kan silgoota? Baa'o. Maali? Dallaa dhaggeeffadhu laata. Geemni geemni seeraadha. Yeroo si injifatanis dhiistee baatu 3000 ni beeksisan illee. 3000 si moone miti wanni sitti fiiguuf maali? Wallahi akkasuma asaatti. Yaa yoo adabde yaa. Egaa saniis kun Sun immaa sani an dadhabee gaa qaxaqaxamaa bulu. Yoom si Hamilee xiyyaafus qaxaqaxuun fadhaa bira. Mee isa obsiree duuba. Erkadhaayyee. Caaltuun deemuu feetiinsa. Caaltullee naa teessu. Rakkittii tana taphattee adiin uy. Anasuu akka ani dastuu akkana hiitan fedheeti gis durallee akkasii walii gallee baane waan ta'eef. Itu live irra jira. Ati live irraa maaliif ba'uu feete sagantaa kan Laal akki gootu caalii. Inni niin bahaa kakadhee jeemi. Inni gizee bee bakka isaa dastuune. Egaa ayyoon tapha kana mo'ame nin deema. Sagalee yoon xiqqeeffadhee gubbaa kanarraa. Maayikii as keessaa qabaasa moontaarboo. Ruutinaa liqimseera. Ruutinaa liqimseensa. Asii immoo sagaleen qalloodha. Kun qirrrr goote. Caaltuu Ruutinaa liqimsee. isin akka fakkaata. Gaarii wanta. Ruutinaa liqimsee. Amma ati maa akkana godhachaan? Riifadhaan. Ani siin fedhaan. Muufeetu maal taate aantu? Maal Saba uummata keenya. Yaa yaa fuullee azaar dhuguu baanta. Fuullee azaar dhugumaan creativity nama Tap tap godha. Tap tap godha guys. Tap tap godha. Nama jaalallee jira. Oh, mammeen. Tap tap godha uummatu 3000. Family follow naa godhaa. Madabsiisa. Moosisa. Sanuma mukaa sound proof godhate sagalee waan gidaaraan baatu hunda nutti as deebisa. Sanii fi bar sagalee kiyya kasi dhagahamtu Namoonni gara akkanatti. lachuu adabuun fedha please. Hantaasaa Yookaan hantaa. live goolii xiyyanaa gootu. Way gudee fallaa bannaataachuu. Okay. Bade as jala waan. Maal? Abdii jiruutiyaa siin godhadhee. Deemni kun siqa qoboo qobaati. Qoboon nama lamaa sadi. Booka kophaatti isaa ta'u kan nama lamaan isaa ta'u mucuma kana aadamu. Adabuu feetaan mi? Eenyu adabu beera? Siiree dinnicha. Reefuun tana bara. Dadhabee fudhanii. Taayiba Maamudee fakkaattaa naan jaa kam tokko. Maaltu natti hafe silaa Maamudee fakkaadde? Ah, nin beeka waan fakkaachuu feetu naan isa. Asi beeka. Wallaahi osoo Maamudee fakkaadde waan takka natti hafe. Ililli Abaaboo sadii. namni garaagaraa ni kannitan gisee bane. Namni adda addaa. Rooba dhufee gaa rooba. Roobni Ililli dhufe. sadi. Ililli sadi. Michuu thank you. Namni biraa ililli lama. Ililli takka takka. Sabruu takka. Sabruu. Biraa takka ammaas. Niimaa lama. Live irraa hoggan bee ayyee. Thank you. Live irraa hoggan bee. Thank you. Miskiintitti Double. keenya malee numa jala jirta yaa. Deem firraa. Thank you so much. Deem ati nasbiyee. Okay, lamaan baay'isa. Lamaan baay'isa. Lamaan baay'isa family. Whatever you give lamaan baay'isa family. Nyaata narraa si malee hin jaalanne. Sabruu. Karana jaalaatti beekaa waliin Ayyoo kee namni takka si gargaara. Namni takka si gargaara ni adabu. Moraaliin tiyya dhuftee. 3000. Moraaliin tiyya dhuftee. Moraaliin tiyya dhuftee. Moraaliin tiyya dhuftee. 3000 guutaa namni takka. 3000 guutaa. Takka mas 3000 adabaman. Asaantii sodaatinaa. Moraaliin tiyya dhuftee. Moraaliin tiyya dhuftee. Moraaliin tiyya dhuftee. Moraaliin tiyya dhuftee. Asaantii hin sodaatin. Hin sodaadhu. Duraan gargaaranii. Sirriitti hin beekin ijoolleen tana. Eegu lakki. 3000 guutaa guys. 3000 guutaa. 3000 guutaa. 3000 guutaa ni adabna isaan lachuu. Rooba Oroo King nin beeka yaaboo kaarramillee bannaati yaaboo. Yoo geema kana namoo hangaruu na yaallee irraan bakkeessanii tap tap godhi malee. 3000 godha. 3000. Nyaata san kaarruu tanaan irratti hin tufin. Keessaa moo Nazijee miskiintitti tiyya. asirratti waan achii osoo biyya yaadde Qottoo afaan. Uumaadhaan waliin tuunuu waliin jenneemi. Uumaadhaan waliin tuunuu waliin hin jenne. Laaddilii gisee nama naquu deemu. 3000 guutaa guys ni adabna uummata kana. Banaan hin jenne uumaadhaan maal ta'e. Wuuy! Wuuy! Maal badhaasa lafa? Asuu qaxxaadhu. Ayyee. Yaa Rabbi waan dadhabbii qabdu yaa Allah. Dhaadiyyee. Yaa Rabbi harki kee bal'aa. Sin beekan. Qalliyyee Na jala garagalche geemii irratti silaas. An sin beeku. Anuun fi hawaasa isaanii sirriitti isin laalaatiin bishaan akkana ol fuudhee. Akkamittiin osoo hin kafalan ni gachiiseera qaboo. Ha? Caaltu us. Asaanti us. Badhaasaa dhaggeeffadhu. Maal lolachuu adabdanii bar maal? Dhaggeeffadhu. Mul'achuu adabdanii bara. Asaantii caaltuu adabaa ansin No, adaba. no, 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 wait, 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 wait. Asanti, adabamuun deemtaa? Best of three dabar deemne. Hin jiru best of three jinni hin jiru hin jiru hin jiru. Sun walii Badoo galtee jalqabaa. badoo gareetii jee ani irran qaqqabu 3000 jedhe 3000 nu mo'an. Deemati Bakka bakka asu bravo. haqan dabsinati. Saahiba dhaga'i. Dhaga'i moo? Abuusa. Dhaggeeffadhu. Laal. Takkaffaa dhaggeeffadhu. Dhagaamu jira. Dhagaatu jira biraa hawaasa. Dhagaamaami? Atis magila cuma mangistii gootee deebi nurraa nu adda biitii nurraa. Okay. Takkaffaa jechuun shaawara dhiqatta. Takka. Shaawarri 3000 hin jiru baay'ee. Aboo naaf isa bira ni jira. Usmee reefuun tan ola dabne. Haqa eettee miti. Haqa dubbadhu Asanti haa. 3000 shaawarri hin jiru. Naaf isa bira ni jira. Naaf isa bira ni jira. Itti Bro, dhiisi. bro, bro, haqaa jira, haqaa jira. Naaf. Deem haqaaf jinni hin bayinu deem keessaa filataa ofeeti. Aayee. Lammaffaa. Mataan gaggara galtee miila samitti ol gara galtee akka godarra keessaa hanga taphni dhumuu dhaabbatta. Akkanatti mataan gaggara galtee. Sadaffaa immoo hudduudhaan Itoophiyaa jettee nu barreessita akkana barreessistetti kana dura. Itoophiyaa. Filan. Jaalii maali? No, harree fuggiseen si adabu adabee kana. Aywa. Beekan koo akka godhin haaraa miti waan akkana kanatti. Siin dhaabbatu. Hin baafmoo tapha kan dhiisee. Hin safaaxin adabbii keessaa. Footoo isa baatini maal adabbii kana jira. Naftaa godha. Ifiif wal barsiifattanii mire muka Na duuba sun amma duuba adabbii 3000 3000 shaawara 3000 qixaaxa keessa shaawarri hin seenu. Isaa baasu adabbii kana jira. Ayyeessa shaawara siyaa jiru. Isaa Shaawara jijjiiri. Achoo buluu fiti barsaa talataa booda. Maal jechuun? Callaa. Shaawarri jijjiiri 3000 shaawarri hin jiru. Asuu naaf isaa reefu wal adabu jiraati nu Siif jirtu. isa gaanu sanan hin jiruumi hin jiru shaawarri. 3000 Asantii dhiisi gaawwan hin Amma na taane. wajjin garee keessa jira gaanu. Taa asantii taa anchi kan nyaatu gacarshi yaalleshuun nagar. Wallahi na dabamu hin jiru. Waliin dhiisii as waliin dhiisii. Isaan Wallahi wal akka wal dhugatti jiru. fitan. Hudduu Itoophiyaa barreessite kitaabni sadeenuu himatte yaaddee jirta. Ay saahiba kiyyaan Wallahi garuu naan hin ilaalu. Nimmoo aadaa rakkoon qabu. Nimmoo aadaa garuu naan hin sadaffaa katakka farra jettisan immoo keessaa baasi. Callaa gaafii takka gaafachuun hin danda'a dhiifama. Ay aboo ana adaba wanta kasi karaa karee. Qoy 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 ani gaafiis gaafachuun hin danda'a callaa. Ayyee. Hudduun isa qalama qabdi. Ammoo qaree lafa siyaafaa waan ta'eef. Badhaasuu ni adabamta moo na adabamtu? Wallahi sadaffaa kawalli san keessaa baasi kashawaraa san. Aboo re'een nama bobsistee miila takkaan asirra na dhaabsistee sin kara kareen. Kitaaba 3000 hin barre. Ha? Duuba akka korbeessota bobsisiree 3000 hin nyaatu. haa bobsu. Tabtab Gisee godha. 10 nuuf haa bobsu. Ayyee. Ayyee mana keessa maaltu jira waan nyaatan? Ililli Wanni sadi. nyaatan hin jiru. Ililli sadi. Dinichaan hin jiru? Hin jiru. Kuduraan qaba. Timaatimoo? Alaa nyaatan beekan hin jiru. Ililli sadi. Callaa bar laa dhaggeeffadhu waa sabro. Ililli sadi ayyee dafaa. Ililli sadi kan siisi badoo. Ililli sadi. Asii namni biraa hayyee. Namni adda Namni biraa addaa. tokko hayyee. Namni biraa tokko dafaa. Namni biraa dafaa takka. Yaa faamilii fireeshii namaan naa ablee doomaan nama qalbiisee nama adamsu. Ah nama jedhu naa galatooma. Umbushaa. Ol ol ka'e ol ka'e kursuma seerraa akkana dhaabbatee miila takka. Dabaliidha lamaan baay'isa. Miila takkaan kursuma seerraa. Lamaan baay'isa guys. Wanni Maal ta'e maal godhe? lamaan baay'isa. Sadaffaa maali? Shaawaraa keessaa baasi. Lamaan baay'isa faamilii. Ha? Sadaffaan maali brother? Shaawaraa sana keessaa baasi. Ayyee kursiidhaan dhaabbadhu miila takkaan akkanaan dhaabbadhetti hanga taphni dhumu kursii irra jiru sanirra. Gubbarra moo? Ee. Ee. Ah. Lamaan baay'isa yallaa lamaan baay'isa guys. Umbushaa keen. Umbush. Wallahi na arsee jirta. Umbush. Wallahi na arsee jirta. Mee qoy achi as bu'aan mul'atu. If duuba si. Atis daftee naariin daftee dulloomta. Miila takkaan jeeban. Achiin duuban qabatee ta'a dhaabbachuu jira kiyyaan mul'aala yaa wanti haxira achi. Guys tap tap godhaa reessi warri mana kiyyaa. Hai. Faamilii akkamittiin thank you jaa warra waa darbu. Hai. Abbaan adabbii kutee jira. Kutee. Kutee. Abbaan adabbii kutee jira. Oh, bayaan. Oh. Anu Abbaan kophattu isin immoo har'a kophattu isin immoo bakka. Abbaan adabbii kutee jira. Kophattu isin immoo. Taphni dhaabbatee bargeemni. Maa dhaabbata deemuu jiraan argitu? Hayi. Deemuutti hin jiru moo? An kophaa isin nam lamaan jechuu. Deemuutti hin jiru moo? Asaan si bira deemu jira? Akiyyeessuu kutee jiru moo? Oh, bayyoo keenya mangistii. Thank you so much. Hin jiru wallahi na bira. Abooni jira dhumuu jira obsi. Neetworkiin qabu. Deemu jira. Mee waa darbaa Nina, gaazexaa. thank you. Dhume, amma dhume. Amma dhume. Mee kamiin qabu? Galatoomii bayyoo. Galatoomii. Oy, dastuu fidaa. Eega dhume booda. Dastuu fidaaree guys.